السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجرت وردفتوتك إياكم نقا فياك سني نقا قبتني وقا نقا قباتني نقا فوت الحمد لله. هاران تنا ورمو يروتو قطاتو ميدي هان كمبر أورومو جي أمارا في سلطة مالي تقري واني هندينو يبر أسو أورومو تهين أرقمي أسو أورومو تهين ألدي jedhee barkan guyyaa ofitti gaabbu jechuudha. Gaafa sheeyxan illee namaa miti sheeyxan illee walii galuun fakkaatti gaafni Oromoo walii galu jechuudha. Wallaahi laazim hedduun gammadee baga gammaddanii garuu baga gammaddee asliin bar dhuguma asliin qulqulluma aslii kanaan uumame bar asliidha bareenyummaan orijinaala asliidhaan jedhee bar adaa akkanaa gurraachi kun bar gurraachi ayyaa kun bar keessi isaa nama kuma dhibbaa ol baadhatee deema. Kuma dhibbaa miti harkumni dhibba lamaa iyyuu xixiqqaata baadhatee deema bar. Yaa maashaallah rabbiin ija hamtuu irraa si haa hambisu. Bagam hinjifattee bagam mooyattee bagam moo milkooftee baga gammaddee galtee milkiidhaan baga galtee siin jedhaa. Akkanatti ilaal kunuuna nam kuma dhibbaa fi kuma 14 har'a jalqaba kiyyaafin arguu kiyyaa asli jechuun nama akkanaa kana kino nama kuma dhibbaa fi kuma 14 ol baadhatee qoma ofii keessatti hin deemu jechuudha. Akkasii gaafa Oromoon tokko taate diinni kenna nin ofirratti hin qumaaxaa yaa duraa hukumaaxaadha ofirratti hin qumaaxaa akkana laallee wallaahi dhiira dhugama rabbiititti nada asliin kun bagarraa nafiin Oromoo baga faanaa hirmaattanii baga gammachiistanii baga hamilee taatanii fi hamilee tahuu fi qabdanillee isa tuyyuu dadhabaadhaafillee rakkataadhaafillee bilahaafillee hirkoo tahaa baga hirkoo taatanii fi baga isa gammachiistanii akkanattiin mashiqqi gootanii kolfisiistan mashiq haga gaagiraan kun nu mudhatuutti ittiin kolfisiiftaniira haga kun gaagiraan gololii gololii kolfuun kolfisiistanii baga cinaa dhaabbattanii isiniin jedha. Ani dhufeen agarre wallaahi namaaf tiktookii irraan fide malee dhaqee hin agarre. Lamaaniyyuu sababa ani turkii hin qabneef dhaquu waan dhabeef hedduu itti gadda. Amma osoo ana takkatti itti dabalanii jiraatanii bar 1,115 galee. Akkas ta'a silaa keessaa hafuun kiyya hedduu na gaddisiisee daataan qabu suuraa irraan haasaa jira hin ammayyuu. Akkasii baga gammaddanii baga gammannee Oromoon tokko ta'uu caalaa tokko taatee mul'atuu caalaa wanni nama gammachiisu hin jiru. Baga gammaddanii hedduu nama gammachiisaa nama boonsaa baga boontanii akkanattiin eenyu gaafanii maakii fi faadha faaxeelleen fuudheetiin baara geessee mucaa kanaami. Oromoon itti duurtee jirti illikii seenteetti jirtiyyuu. Sababa kanaaf itti duulanii jaba baasisan akka re'ee goondee nyaattee jabaasee akka re'ee goondee nyaattee jabaaste moo baatte bannaatiin. Oromoo ija fafoo bu'uun kan kee bari sheemiidha. Kanaafuu ija babaasuun kan kee homa sirraa eeggamuu jire sirrittiin sirraa eegama. Ija babaasuun kan kee beekamaadha nu akka ija babaaftu bargaafuma duraa barre. Naman taanee waliin hafa dhuftee bar osoo aslii ta'uu baatteeti tara gaggaatee fata jetteetiin tanuma ammoo hattee deemta garuu bar aslii qulqulluun dhayitee bar bira gurraacha ayyaa taliila biran dhayitee bar kawaama kan qabnen bira dhayitee jabanaa keenna akkasittiin jabanaa kan kee gurradhu lixii yeroo jalqabaatiif akkanattiin 100 ture kennu akkanattiin laalii kaa'ee 180 jedhee kahee. Warroonni isa cinaa dhaabbattan illee hedduu keessan galatoomaa hundi keessan iyyuu galatoomaa thank you so much isiniin jedha. Maashaallah tabaarakallah geemii fi sontaanii tokkummaa kennatu iyyuu tokkummaan Oromoodha nama boonsaa laal miliyeena meeqa tabtaabiin qofti nuyyuu koppiliinkiin daalleen akkasii wallaahi laazim wanni kana caala nama gammachiisu hin jiru tokkummaa Oromoo caala wanni nama gammachiisu hin jiru. Warri mana madaamii teessanii warri bakkee hojii keessanii teessanii warri mana keessan teessanii warri bakka keessan dhiistanii aslii bira dhaabbattan hedduu galatoomaa jedha.
galatoomaa isiniin jedha akkasii hedduu namatti tola maashaallah. Bye bye.